afaan Oromoodha. Awwaala muutiiti itti saachumada tola kuinta'u cayaan saawdaadha afaan. Barnoota afaan Oromoo kutaa tokkoffaa. Qubee afaan Oromoo alfaabeet qopheessitoonni biyya Shifufaa Dinkolaas Diroo. A Ba Ca Da E Fa Ga Ha I Ja Ka La Ma Na O Pa Ka Ra Sa Ta U Va Wa Ta Ya Za. A Arba Ba Boye Ca Cacu Da Dakiye Ege Fa Farda Ga Gala Ha Hada I Ilili Ja Jars Ka Kurupe La Luku Ma Mana Na Nach O Oda Pa Policy Ka Kamale Ra Rafu Sa Sa Ta Tullu Ululle Va Video Wa Weni Ta Tiyar Ya Yabalo Za Zaytuna. Qubee dachaa. Cha Chappa Nya Nyaata Sha Shonkora Da Dada Pa Bupa Tsa. Dubbachiiftuu. A Arba Eegee I Ilillii O Odaa
ulullee. Lakkoofsota haa barannu. Tokko, lama, sadii, afur, shan, ja'a, torba, saddeet, sagal, kudhan. Arba tokko, farda lama, buuphaa sadii, mana afur, daakiyyee shan, odaa ja'a, qamalee torba, xiyyaara saddeet, lukkuu sagal, ulullee kudhan. Xumura kutaa tokkoffaa yaada keessaniif adreessa kanaa gaditti fayyadamaa.